يويا يويا شمارك فوني داوة توتا في هور دفتوتا اي جي ام اكام جرتن هندي كيسانو بكو مجرتن اتي نغا ربي كيسا نافجرات داجتا اي جي ام را سغنتا غبابدو تكا قبد دي سنيف قياد دي تجرا سغنتا خنرتي ولين مريف غونا اي غاكا مرين كي نغو جارا ما اني وانجرو واي ارمو واللوتي asirratti yaada keessan barbaada anis yaada kiyya isiniif qoodaa jechuudha hundi keenna akkuma beeynu yeroo baay'ee oromoon waan tokko guyyaa lamaa sadii qofaa barsee maaliif akka biraa deemutu na ajaa'iba beeytanii maaliif akka akkana taanetu naaf galuu dida beeytanii waan wayii guyyaa lamaa sadii afarsinaa san booda daganna kun ta'uu hin qabu waa'ee gargaarsa oromoota wallootiif walitti qabamaa jiruu irratti marii gabaabaa goonaa hanga dhumura qophii kennaatti nu faadan turaa yaada keessanis nuuf qoodaa jechaa daawwattootaa fi hordoftoota kennaa kabajamo warri yuutuub chaanaal kenna immoo sabiskiraayib hin godhin yuutuub chaanaal kennaa sabiskiraayib godhadhaa yuutuub chaanaal kenna yoo sabiskiraayib gootan gaariis haa ta'u badaas odeeffannoos haa ta'u xiinxalli AGM irraa yeroo gara yerootti isiniif dhiyaatu bifa salphaa ta'een isin bira gahaa jechuudha waan kana ta'eef hundi keessanuu yoo odeeffannoo AGM irraa isiniif darbu bifa salphaa ta'een akka isin bira gahu barbaaddan YouTube chaanaal keenyaa subscribe godhachuu hin dagatina itti aansuudhaan oromoonni walloo gootummaa galmeessan dhugaa rabbiin waan nama boonsuu injifannoo galmeessanii jechuudha osoo oromoon hundi akka ijoollee walloo kanatti onnee qabaate osoo ijoollee oromoon hundi qeerroon oromoo hundi akka qeerroo walloo kanatti ofirratti murteesse osoo oromoon hundi akka qeerroo walloo kanatti diina bahaaf gala dhorge osoo oromoon hundi akka oromoo walloo kanatti lubbuu ofiitirraa bahe oromoon biraa bara oromoon. Oromoon Arsii, Harargee, Booranaa, Gujii, Wallaggaa kunniin bara dhiiroo hamma tokko uummanni keenya qabu hima qaba bara. Hamma tokko hima qaba. Dhoysaadhaan qaba. Hamma qabu san dhoysaadhaan qaba. Icciitiidha walitti himu. Abbaan ilmatti himu. Icciitiidha waan ta'eef. Nama hedduutu osoo qawwee manaa qabu alatti ilma isaa poolisiin harkaa ajjeessa. Nama meeqatu osoo shugguxii manaa qabu alatti ilma isaa hiriira gubbaatti mootummaan jalaa ajjeessa. Warri walloo kanan beekan mootummaan poolisiin waraan qawwee qabatee dhufe innillee qawwee isaa soddomman itti naqatee battala qabatee eegaa jechuudha taasuma inni achi asqaariya asiitti gadhiise minni surrii facaasa subhaana kaali qulfata yaada akkana kunooti diina oromoo cabsuudhaaf deemtu diina qawwee hidhatee oromoo balleessuudhaaf deemu kallatti makamiinuu garaa hiruun hin barbaachisu. Itti dhaanii minni surrii facaasuudha diinni nu fixuudhaaf dhufa jala dhaabbachuun hin barbaachisu waan qabduun shimalaa yoo qabattee shimalaan dura gortee ofirraa dhorkuudha yoo duutellee kabaja diina si weeraruudhaaf dhufe ofirraa loluudhaaf ofirraa qolachuudhaaf yoo duute ati goota kabaja garuu diina hidhatee si ajjeessuudhaaf si balleessuudhaaf afaan kee qe'ee kee eenyummaa kee weeraruudhaaf aadaa kee balleessuudhaaf aadaa ofiitiin bakka buusuudhaaf eenyummaa kee balleessee eenyummaa kee isaatiin bakka buusuudhaaf sitti dhufe jalaa callisuun gadhummaadha oromoon hundi akka qeerroo walloo ta'uu qaba oromoon hundi akka qeerroo wallootitti mufirratti murteessuu danda'uu qaba ijoolleen walloo. Ijoolleen jiillee dhuunmuggaa ijoolleen kamisee ijoolleen haxaayyee ijoolleen baatii ijoolleen kunniin hundi osoo tokkummaa qabaatanii walitti dhaamanii waliif dirmatanii bifa kanaan socho'uu baatanii har'a walloo bo'icha keessa jirti garuu faallaa kanaa dhugaadha namni nurraa wareegame baay'eedha namni oromoo wallootirraa wareegame baay'eedha garuu kabooyaa jirummootu diina because nurraa jaratu miidhame waan ta'eef amaarri maal jedha beeytanii. Walloo miibbaali yellam walloo yaamaaraa mareetinoo raayyaa miibbaali yellam raayyaa yaamaaraa mareetinoo silazi yaallanin gulbati bamulu dhaqaqman yaabbaataachin irsxannaas mallisaallan jiraniitiin oromoo irratti duuluudhaafi oromoo walloo balleessuudhaafi kutatanii deemaa jiranii jechuudha oromoon kan ofitti dhiisuu qabaare ofitti dhiisuu hin qabu maal gochuu qaba gabaatee falmatuu qaba akkamitti akka qeerroo wallootitti.
dubbin wallo ko famiti finfinne sirra fudachu deeman oromia gutu sirra fudachu deeman kana kamiti furra deemista tokkofa onne ke jabe sudani lammafa tokkuma ke jabe sudani sadafa waan qabatte yero di niqawwe qabatte sitirufu atille qawwe ke furatte itiroite minni surri faca sudani akka kanattin diina furra dorgan akka kanattin ufkabachisan wallo kaddi ugabachise wallo akkatti ugabachise Osma jennu wallo amara isa wera rude muko famiti gafa loli danga gama afari itika urle akuma tifura kolata abba mere tilufe gari tilufe sami tilufe dachi tilufe wallo gafa dini tilufe utinjallesu minni surri faca sa jechuda makkarakaya jiddu sene amma to kotas gabbe sa jira garu polisi nanno amara malle oromo wallo balle sudaf kutate akuma ka ede mutu jira jechuda ha ta ulolichi injifanno qerro wallo tini irra aname jira jechuda ha ta humale injifanno galmae mado tu jira lolli yo lolame ati mohami yokam mohi mado tu jira jechuda na mama daud jira jechu ka wallitu kaftu rasasa rasasa ni kuna kona ma jesu na mama desa jechuda lola kesatti lola ammayya kana kesatti kama durani kesatti gare injifatamille gare injifatelle isan irrayu namni madaye kin jira jechuda kanaf mado kana mo wal ansi suda mallaka barbachisa mado kana wal an huda fi dinagde barbachisa kanafi dinagde dan walitti qabame mado kana bira dabachun dirqama oromum mati jechuda namni hundi kana gochu dandahu qaba namni hundi isa kana ratti hirmachu dandahu qaba yo akana ngone halaka yo akana ngone rakoda malifi madan ilmana makuni toni fonkun irramaya yo yoro isan enyumma oromumma kabachi sura bakkasitti rasa san damani kaun isani madaye nuti warri isan nu jeramani daha mansuni yo birahin dabanne yo isan ingargarre numma nu hinjiru jechuda kana mal tunu rae gama sumuni sata tu shilingi sata walitti kamne lomin takittin nama tokko geetida lomin shantama nama shantama geetida nama tokko ho baada birri shantama nama ta nama shantama geetida namni shantama dollar takka takka yo kenne homa midamu dollar takkan suni motu na masambira yo dai tena ma lama sadi wal anu dan ditiye chuda dollar shantama suni je chuda oromon biyala jiru oromon kuma dibba oromon biyala jiru warra biyadi sa oromon biyala jiru diasporan oromon kumni dibba oromon biyala jiru heddu bara diro miliyena o libara incha la bara warruman europa america jiru kanan chala oromo kanin kesa oromo kunin dollara takata ke okene namni kuma dibba dollara takata ke okene arra warra wallotif dollara kuma dibba toliti kabami dollari kuma dibba kunin motu gara qarshi ethiopia titi yo kajijira mutate qarshi mega ta qarshi gudda ta ajechuda kara black market titi yo kan ergantate dollari kuni dollari tokichi qarshi shanta milamat sharafa majechuda qarshi mega ta qarshi million shani ta ajechuda qarshi million shani kuno malta abba fede waldansi saje chuno kana ko famiti jarri kun rasasa duran kaya tani tinu fegan lola kana rati fitan maltu barbachisa rasasa bira bakka durasan mufatan tu sham barbachisa kana fi akuma mado waldansi sum barbachisa ta etti rasasa le bitu fim barbachisa da liwailin debe yo makisan warabu himbe kamu liwailin debe yo makisan ajesu himbe kamu kana fu maltu barbachisa rasas ni bira isanif bitamu tu barbachisa je chuda maros waldanun rasasas bitun barbachisa je ruju ummani kun ummata tikfate bulada ummata qotate bulada dina waldanga jira asina fari waldangesa asina mara waldangesa kanafi qamota kanilla mani nero bae kan kalon kan danga ratti kan imotu enyumma ratti akon basin injedesan amari mal jela jira wallo mibal yellem wallo amara no ya abbasachin ras demon mallesallene jera jira amara kesati nanno amara titti godina makawro moti wama mudagum barbadu dinni kanaf nu balle sudaf hojjeta jira maltu warbachisa tokkumma dan kane durada banne walgargarre dollara takataka namakuma dibban walitti kamne yo ka walgargaru tate
yoka hojjanutaate salpaati oromota wallo gargaru dandeenna salpaati oromota wallo brada abachu dandeenna isakana ratu jeta muqaba isakana ratu dalagamu dandehu qaba kanafi hundi kenna ittiyanne maltu radi be divne jarri madansun nufakka madan beine jarri lola kanati rasasa ufifita tansuni rasasni suni rasasa oromun madaf dume tau beine akka oromoti rasasan rasasa bratin bakabusudab mado kenna wallanna tudab namanurra waregame motu magfira kada chudani bifakanan oromo wallo bra dabachu qabna hundike kadira kadala kadiaspora kabiyala jirtu kabiye kes jirtu kabiyara ba jirtu kabiye faranji jirtu dollar takata ko faratti murtesi oromo namni kuni dibba dollar takata ko faratti murtesa wal gargara gargar sakana motu kara heddun gargar soliti kabama jira kara yasibbi nama jedamu mucha activisti yeroba esochi gurdo ko jira isan sun biye kesa county banani oliti qaba jira ni jechura yaspir tasfaevi akasuma beti tafasafa gazete situ beti tafasafa isan ille degger soliti qaba jira ni amalle jolle wallo wal gurmesani degger soliti qaba jira ni biyota europa kanisti ille degger soliti qaba majira kara saninun dikesanu wanum dikesan dakabe jira kana guma chais ni yechu barbada dawato tafiro rutata kenna kabajemo wal hagar garru arraf isinitin deresu saganta ki yekana kalango laba hundi kesan dimmi kundi mawallo tiwanta e irga kana wal ifsher gochudan nema hundi bira da qabsisa ummata kenna wallo bira dabachun barbachisada yo akas gone or ummatik fanna kanaf ulfada galatoma heddun isinjalada